سبيل الله لا تمسه النار. Namni karaa Rabbii keessatti miila isaa buqqeen itti qabatte ibiddi jahannam isa tuqu jedhe. Hadiisa kana hoggaa himu gama jum'aa deemaa sheetichi sun. Abbaan hadiisa kana odeessu. Maal jechuun jum'atti deemuun fi sabiilillah jechuudha. Barsiisaa ture. Waan jum'aan kuni salaata salaannuu fi khutbaa dhaggeeffannu qofa osoo hin ta'in, jum'aan jum'aa dura waa hedduu of keessaa qaba. Namni beeka namni tokko. Namni amma haala jirullee ni beeka. Namni amma magaalaa jirullee ni beeka. Jum'aa yeroo guyyaa jum'atti qophaa'anii yeroo gara jum'aa deemuun hammam takka cimaa yaachisaa akka ta'e, hammam takka sawaaba yoo mindaa guddaa akka Rabbi biraa argatan namni kun hedduu ni beeka. Ni beeka. Guyyaan jum'aa hadiyyoomuu qabu. Huqqisanii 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 bifa khutballee si dabru godhuun guyyaa jum'aa bareeda. Maal godha? Miizaana nu harkatti xiqqaate. Miizaana diinii kenninuu fi miizaana duniyaa kenninuutu wal mazzanuu danda'e. Sawaabni hedduun, galanni hedduun Rabbi subhaanahu wa ta'ala baay'ama nuu seene odoo lafa gabbayeetti hin dalagamin garaa kitaabaa keessatti hafe. Nuti akkasuma biraa kunne gama qabrii garaacha kitaabaa keessatti hafe. Lafa gabbuusee dalaguu hin dandeenye. إذا كان يوم الجمعة كان على كل أبواب من باب المساجد ملائكة يكتبون الأول فالأول. نبي محمد الكريم عليه الصلاة والسلام، حديث صحيح إمام البخاري. هقام أيام جمعة هلا مسجد هد قبا ملائكة النبي صلى الله عليه وسلم. ملائكة كده هلا تنرس سنرس هلا مسجد كم هد قبا ملائكة كده قلما في قلبه قبل قلبه نما دور في قلبه خطيان قلبه خطيان قلبه akkasuma galmee abaluu dura abaluu sa'a kana abaluu yeroo kana abaluu tarree kennamee fi galmaawa. Yoggaa imaamni asii assalaamu alaikum jedhee imaamni seenee galmee isaanii dachaasanii taa'anii khutbaa dhaggeeffatan jedhame sallallahu alaihi wasallam. Namni guyyaa jum'aa hunda ni galmeeffata yoo masgida kana yeroo dhufte. Osoo imaamni seene duratti masgida kana dhufuun galmee malaayikaa gubbaa si kaa'e. Galmee seeftineetii seeni. Galmee gargaarsaa seeni. Kana seeftineetii sanatti dura dhuftaanii beeka. Kanuma biraa odoo galmee bakka waa magaalaa wayii yoo bakka tirfii wayii yoo bu'aa wayii bakka waan argatan yoo ta'e san namni nu dura dhufu hin jiru. Nabi Akidi alayhi salaatu wassalaam warri amma masgida irraa hafan kun osoo masgida keessa wadaaja wayii jiraa beekani yookaan masgida dhaqe lafee wayii hin harkadhaa beekani lafee cinaachaa takka ni argadhaa odoo beekani lafee cinaachatii miti foon qal'aa lafee lamaan walitti buusan lafee lamaan kana gidduu foon qal'aa tokko jiru lafee guutuu miti foon qal'aa sanii harkadhaa osoo beekani sila masgida dhufani. Maaliif nabi akkana fakkeesse sallallahu alaihi wasallam? Bu'aa xiqqaa tokko kan duniyaa amma argatanii galan ni harkadhaa osoo beekne ilmi namaa itti xiyyeeffate jechuudha. Laakiin bu'aa amma fuula Rabbi guyyaa dhaabbate, guyyaa duniyaa kanarraa deemte, guyyaa boolla seente, guyyaa ganda kanarraa godaante, bu'aa guyyaa san argannu xiyyeeffannaa keenya xiqqaa ta'e. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Isin duniyaa filattan ammoo akhiraatu irra caalaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud sahaabii kabajamaan kun aayaata kanarratti duniyaan waan xiqqoo qabdu.